إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan، Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa gahu. الحمد لله، Rabbi nagaa walitti nu deebise. أخرج إمام البخاري ومسلم في صحيحهما من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد ليتكلم بكلمة من سخط الله لا يلقي لها بالا تهوي به في النار أبعد مما بين المشرق والمغرب. Waan jau Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه: إن العبد ليتكلم، إن العبد gabrichi، ليتكلم ni dubbata، بكلمة jecha tokko dubbata، من سخط الله jecha gartee Rabbiin سبحانه وتعالى dallansiisu، jecha inni yaanne، لا يلقي لها بالا waa takka yaadunni, wanni tun diliidha, wanni tun gaariidha, wanni tun hamtuudha, jechi kun badaadha, jechi kana Rabbiin hin jaalatu, jecha kana namni hin jaalatu, jechi kun namaan akkana jechuun gaarii miti، لا يلقي لها بالا dantaa takka irraan qabuuf، تهوي به isa neeyti، في النار jahannam keeysa، أبعد مما بين المشرق والمغرب hanga gartee bahaa fi dhiyaa adda fagoo hangas takka jahannam isa jahannam keessa isa dabarsti. Jechi tokko, kalima jecha tokko eegu jira. بالله عليكم laala. إن العبد ليتكلم بكلمة je كلمات jenne bar kali jechoo hedduun jenne jecha tokkoon من سخط الله jecha tokkichaa gartee Rabbiin سبحانه وتعالى dallansiisu، لا يلقي لها بالا ka inni dantaarraa hin qabne jecha kana، تهوي به في النار jechi san gartee jahannamitti isa qilee jahannamitti isa darba، مما بين المشرق والمغرب bahaa fi dhiyaa hanga gartee bahaa fi dhiitii adda fagoodha laalan gam takka. فعلى المسلم أن يحذر المعاصي. Namni muslima maasiyaa firraa eegu, badii firraa eegu. إن العبد ليتكلم بكلمة رجلا كان أو امرأة. إن العبد jennaan رجلا كان أو امرأة، dhiiraa ta'u dubartii haa ta'u، من الإنس أو من الجن، insii ta'e jinnii ta'e, ilma namaa ta'e jinnii ta'e، إن العبد ليتكلم بكلمة من سخط الله jecha Rabbiin سبحانه وتعالى dallansiisu، لا يلقي لها بالا ka inni dantaarraa hin qabne، كلمة قبيحة jecha fokkotaa, jecha hamaa ka inni dantaarraa hin qabne hanga gartee jahannam keeysa ittiin lixu kana. إذا كانت كلمة تهوي بها بصاحبها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب، jechi tokko yoo gartee qilee jahannama hanga gartee bahaa fi dhiyaatti gassi dabarse، فكيف لو قتل osoo nama ajjeeseo, osoo nama ajjeeseo، أو سرق yoo hateo waan nama، أو زنى yoo zinaa godheo، أو شرب الخمر yoo farshoo dhugeo، أو لاط Ammaa gartee dhiiraa fi dhiira yoo walii daamanoo, dubartiif dubartii yoo walii daamanoo, oo ashraka yoo shirkii dalageo, oo kafara yoo kafreo, oo sabba diina diin Rabbi yoo arrabseo, oo sabba Allaha Rabbii yoo arrabseo. Oon beeynu Rabbuma kanaa as nu fidee akka nu godhe, Rabbuma kanaa gartee nama biraattuu ni kannaa nuti waliin dhoorkatuuf hin jiru. Yactaridu ala Allah, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gartee namaaf godhe dura dhaabbata. Maaliif abaluu godha, naaf maan goone? Aw sabba rasuul salawaatu Rabbi islaamu alayhi, ergamaa Rabbi yoo arrabseo. Kalimaa tokkoon namni gartee yoo jahannam qilee tana gabbu'e, hanga baa fi dhiyaa fageenya gartee hangas takka yoo baar jahannam keessa gasseen, yoo nama arrabse akkam? Yoo haadha abbaa arrabse akkam? Yoo Rabbiin arrabse akkam? Yoo diin kana arrabse akkam? Yoo rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi arrabse akkam? Yoo nama ajjeese akkam? Kufriin akkam? Zinaan akkam? Egaa boleeso, إذا كانت كلمة من سخط الله تهوي به هذه المسافات أبعد مما بين المشرق والمغرب في قهر جهنم، إلى جهنم يو خنا من، فكيف بكلمات، كلمات jechoota hedduu yoo je'o? Guyyaa kana guutuu jecha tokko nama, jechuma tokko dubbannee nama arrabsina. Guyyaa kana guutuu, billaa aleeke, jecha tokko qofa dubbannee nama arrabsina. Jecha tokko qofa namaan jenna. Kanaas ni dhufa, kanallee waan biraa jettaan, kanallee ni dhufa, kanaas ni arrabsita. Feetu isa duubaa daddab jettaani, feetu isa duubaa gartee waan feete jettaani, feetu isa duratti gartee waa jettaani. إن الرجل لا يتكلم بكلمة من سخط الله، jecha tokko dubbata, jecha gartee Rabbiin dallansiisu, لا يلقي لها بالا, ka inni dantaarraa hin qabne, jahannam qilee tana isa naqu. Egaa jechi tokko yoo kana jahannam qilee nama naqe, jechi hedduun akkam? Jechi lama akkam? Jechi sadi akkam? Jechi afur akkam? Jecha tokkoon namni yoo gartee qilee jahannam gartee jalaa seene, jecha lama namni jee akkam? Sadi akkam? Afur akkam? Shan akkam? Subhaan Allah. وكيف بالذي يسب الدين؟ Mee maal jetta nama diin Rabbii arrabsu? أو يستهزئ بالقرآن، قرآن ربي kana nama qishnaa godhu maal jettaan? Kalimaa jecha isaatiin nama gartee quraana Rabbii qishnaa godhu maal jettaan? وكيف بالذي يسب أباه؟ Nama abbaasaa arrabsu maal jettaan? أو أمه، haadha isaa arrabsu maal jettaan? Eeysa dhaqa? Eeysa dhaqa? Egaa ولما قالت عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها، haati teenya عائشة، إيقا ولما قالت عائشة رضي الله عنها: يا رسول الله، حسبك من صفية أنها قصيرة. أو نرادي tana gartee gabaabduu tana Safiya baanti Aishaa jaa tana jaartii tee gabaabduu Safiyaa ta gosti isii gartee Yahudaa, gaafa Khaybaraa gartee lola Khaybaraa gaafas fuudhe rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi, Safiyaa أنها قصيرة, maaluma gabaabduu tana dubbattaati jetteen. Hi jee rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi: قال لقد قلت يا عائشة, ni jette jecha. قال waan jee rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi: لقد قلت كلمة, way jecha tokko jette, لو مزجت, osoo jechi kun gartee بماء البحر, bishaan baharaa keeysatti osoo darbanii jecha ati jette kana, yaa Aa'ish, yaa Aisha أم المؤمنين رضي الله عنها, لمزجته, bahara ni booreysa. Jechi kee kun bahara xaliila booreysa. Aisha أم المؤمنين رضي الله عنها tanan tala gabaabduu uma jette, jechi tokkichuma kana tana gabaabduu. Yaa Aisha, jechi ati jette kun osoo bahara keeysa darbanii bahara booreysa. رواه إمام أحمد وأبو داود والترمذي والحديث صحيح، حديث صحيح. والكلمة هنا قصيرة, tana gabaabduu jette فقط, tana gabaabduu qofa jette. Jechi intala tana gabaabduu kana gurbaa goggogaa kana dheeraa akka mukaa kana goggogaan jiru kana garaa gudda hanganuma jette, garaa gudda. Kana kayya boombii. Kana kaydii barraancaa akkas jaabar. Shuf. Laqad qultii kalimatan innahaa qasiiraa jee bar jettee bar. Tana intala gabaabduun maali maali tana gabaabduu tana gabaabduu gabaabduu umeette gabaabduu. Laqad qultii kalimatan law muzijat bimaa'il bahar lamazajatu. Yaa subhaanallah, dhiiroo maaltu nuu mala yaaboo? Jara keenya maaltu nuu mala? Haalli keenya kun akkam? Haalli nuti keessa jirru kun akkam? Jara keenya, yaa obboleeyyan kiyya, haalli anaa fi ati keessa jirru laalati. Naa fi ati guyya kalimaa meeqa dubbanna? Jecha meeqa janna? Dhiiroo hasanaa waan dalaganneen laafinne arrabuma kanaaf fixe. Wallaahi yaa jara keenya, antiyyaa if beeka. Egaa mee guyyatti maal jenna? Waa guyyatti mee hangam takka jenna? Yaa obboleeyyan, obboleeyyan, laalaa mee dubbii tana. Kalimata hunaa kasiiratun kasiira faqat wahiya lam takdhib, in kijibne immoo gabaabduudha, dhugaadha. Safiyyaan ummul mu'miniin radiyallahu anhaa gabaabdu. Laakiin wain kaanat kasiiratan, gabaabdu taatus, aw fulaan kasiir aw fulaan baxiin, هذه الأمور أمرين تن أمري قرتي ها خلقهم الله وربي نرت أم خنا جبابا خنا جبابا كجيبا ورا يوتو كنا قريت خنا جبابا كجيبا مالي نتقول وخيا جبابا كجيبا خنا خنا قفو يا الله قفون جباب دو بيتا قفو قبارا مرانيتي جباب دو كنا تيسي أو خيا قفو خنا شوف خيا قفو جبابا بيتي أو خنا waan muka gartee samii keessa ol dheeratte tana dheeraa. Awoo kana ka garaa gudda. Awoo kana kayya boombii. Awoo kana ka funyaan baaldii. Of tiida egaa waalumma jar kalimaan tun takkuma takkaa beekan. Kalimaan tun takkuma takka. Tana gabaabduu gabaabduu. Jechi kee kun osoo bahara keessatti darbanii bahara gartee maal godha? Lama ni booreysa. Ihfad lisaanaka yaa Abdallah. Yaa gabricha Rabbii, yaa gabrittii Rabbii, arraba keenya kana haa tiifannu. Qaalat yaa Rasuulallah, hasbuka min safiyyati annahaa ta'anii qasiira. Oo tana gabaabduu dubbachaa oolta. Laqad qultii kalimatan law muzijat bimaa'il bahar lamazajatu. Mee jecha kana laali mee. Osoo jechi kun bahara keessa darbamee bahara jijjiira jechuun maal jechuu? Maal jechuu? Lagayyarat jechuu bar bahara kana jijjiira, arfahu shurufkaa isaa jijjiira. Shurufkaa baharaa jijjiira ajeessee takka. Waxaamahu dhandhammii jijjiira lama. Walawnahu bifa jijjiira. Subhaanallah. Jechi tokkichaan kee kun bahara dhandhammii jijjiireeti, shurufkaa jijjiiree bifa jijjiira. Bishaan waa sadiin jijjiirama. Bifti jijjiiramuu, dhandhammiin jijjiiramuu, shurufkaa'uu. Akkana taagaa. Fakayfa billadii yal'anu, nama nama abaaru maal jettaati? Nama gabbe'ee gartee TikTok kana waraabbatee rabbi isin haa darbu, rabbi maarree isin haa godhu, boo ni nyaachiftee ati kaasii as gubbaa nama abaaratu ati. Maali gartee nama abaaruun maal irraa qabdaati? Maal irraa qabdaa? Maal irraa qabdaa? Maal irraa qabda? Egaa as gubbaa wanni nama abaartuuf, as gubbaa wanni nama danqartuuf maali? Rabbi isin haa danqaru. Dhabama rabbi isin haa godhu. Maarree ee ishaati du'aa'iin teetun. Fakkeeffa billadii yal'anu, nama nama arrabsu, nama nama abaaruun maal jetta? Wayasubbu ka nama arrabsuun maal jetta? Wayahtaqiru nama nama tuffatuun maal jetta? Wayasubbu diina nama diin rabbii arrabsuun maal jetta? Wayasubbu salaata nama salaata arrabsu. Oo salaata keessan ka isiniifuu maan godhin. Kana yaabar. Salaata keessan ka isiniifuu maan godhin. Kun raadis. Kana isinummaan gartee ta'aa keessan ol qaba. Jaabar afaaninuu dubbachuun namoonni ta'a. Isinummaan ta'aa keessan ol qaba. Maarree keessan qaqqaba. Maarree maarreen kabajaatti godhe isin ol qabdan. Wamaa ilaa zaalik. Akkana jaa. Akkana jaa. Oo kun ispoortii, ispoortii isinummaan itti fufa. Salaanni keessan ispoortii. Isinummaan godha ispoortiitti jira nuti. Galee ويسب الأذان, azaana Rabbii kana arrabsa. ويسب رمضان, soomana arrabsa. ويسب الحج, hajjii arrabsa. نسأل الله السلامة. Kana jechuudha. فإنسان يتردى في جهنم بكلمة, فإن الإنسان, ilmi namaa kun, يتردى, ni seena jahannam qilee dhaqa boo. Kalimaa tokkoon jahannam qilee dhaqa. وما هو الدخول في الإسلام؟ Islaamummaa namni gizee seenu maaliin seena? Kalimaa takkaan seena. Islaamummaa gizee ba'oo maaliin ba'a? Kalimaa tokkoon ba'a. وأما الدخول في الإسلام إلا بكلمة, أن يقول الإنسان كلمة التوحيد. فإذا قال كلمة التوحيد, jecha tawhiidaa tokko wayta ها وكان قبل ذلك من الكافرين, duraan kaafira ta'e, دخل في الإسلام, islaamummaa seena. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله, دخل في الإسلام. دخل الكافر في الإسلام يجو وصار مسلما مسلمته. وكيف الخروج من الإسلام؟ Islaamummaa keessaa gizee ba'oo بكلمة, jechuma tokkoon ba'a. يحلفون بالله ولقد قالوا, jee Rabbi سبحانه وتعالى في سورة التوبة. Dhaggeeffadhu jedhutti. وكيف الخروج من الإسلام؟ Islaamummaa keessaa akkamiin ba'a? Kalimaa takkaan ba'a. Kalimaa takkaan ba'a, jecha tokkoon ba'a. بالله عليك dhaggeeffadhu. قال الله سبحانه وتعالى في سورة التوبة آية 74 irra waan jee: يحلفون بالله, Rabbitti kakatan. ما قالوا, akkan je'in Rabbi kakatan, nuti hin jenne jaanii. ولقد قالوا, ni ja'an, كلمة الكفر, كلمة الكفر, kalimaa kufrii ja'an. Kalimaa takka ta kufrii ja'an. وكفروا, ni kafran, بعد إسلامهم, eega islaamoo ni kafran. ولقد قالوا كلمة الكفر, كلمة الكفر, kalimaa kufrii, jecha tokko, jecha tokko ja'an. Saniin islaamummaa, daa'iraa islaamummaa keessaa ba'an, kufri deebi'an, kafran Rabbitti. ولقد قالوا كلمة الكفر, jee Rabbi سبحانه وتعالى. وكفروا بعد إسلامهم, eega islaamoonii kafran. أثبت لهم الإسلام من قبل ثم حكم عليهم بالكفر بكلمة. Duraan islaamummaa sabachiisee fiiti, ثم حكم عليهم, Rabbi murtii irra godhe, بالكفر, kufritti, بكلمة, jecha tokkoon, قالوها. فانتبه, jecha tokko ka isaan jaaniin islaamummaa keessaa baase Rabbi سبحانه وتعالى. ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم. سيقاله ما هو النكاح الشرعي؟ بكلمة. Nikaa shari'aa kalimaa tokkoon hidhata. Kalimaa tokkoon xalaaqa gartee jaartii isaa haraam firra godha. Arraba isaa kana kafireen hin qabne. Ati ka duudaa haadha tiyyaati jaan. Hanga gartee kun adaba isaan kafaluu eessatti jaartii hojii rafaree dhungachuun hin ta'u. Ati ka duudaa haadha tiyyaati. Ati ka duudaa haboo tiyyaati. Ati ka duudaa haadha adaadaa tiyyaati yoo jeetti goolii gaguuree. Egaa yaa buleessoo. Akkana jaa, arrabni isaa fireen hin qabu. Dawwalee duuba gartee sadeen Rabbi qabuun irraa fixe, sheeka mee dubbii tana naa laali, sheeka kana. Yaaqii warri sadeenitti jaartii hiiktan kun si galee azaa agartan, cinqii ajaa'ibaa agartan, cinqii addaa. Kana dhayitan kuni sadeenuu ni bu'a siin jaa, kana dhayita kun tokko irraa bu'a siin jaa, waswaasa haa'iraa mutahayyiraa akkas taatee gafta. Adaba godhi yoo jaartii hiiktee si hiikee homajiin waan kana gudhibba isinitti himna. Hin jiran ammaan tan warma silaa jaartii hiiku hin jiru umma bikatan. Sadeenitti dhibba qab dhibbattuu si hiike jee irraa fixeeti, sheeka mee keessan naa laali jaa. Maal keessan laalan nuti deemachumatti gartee arrabni isaa fireen hin qabu, jerjereetiin maarree godhan hin aaree. Silaa namni jaalachaa jaartii hiikaa aareetiin jaartii hiikee jaabar? Silaa jaalachaatii gartee bareedduutii jeechaa hiiktaa? Namuu aareetuma hiikaa barbaa, aareetuma hiika. Wayita isiin hiikeette aaree hiika, aartee hiikta. Si galu jira, silaa bareedduu jechaatii hiiktaa? Odoo odoo hojii kofaltuu jaalachaa, odoo hojii kofaltuu, odoo isiin waa takka siin goone hiiktaa? Aareetiin hiikee akkana akkana. Egaa buleessoo. Firee arrabni isaa firee nan qabu. Akkamuma cancalatti goonaa afaan wallaalle nuti. Egaa akkami cancalatti goonaa afaan wallaalle. وهكذا إن أولئك النفر لا لدو gaafa kaan gaaf tokko sahaabaa kaanit deeman, garee gartee muslimni keessa jiru, munaafiqni keessa jiru, kaafirri keessa jiru. Sigalee إن أولئك النفر الذين كانوا في حياة النبي صلى الله عليه وسلم، كانوا معه في غزوة تبوك. Gaafa lola Tabuuk gartee deeman, gaafa lola Tabuuk lakki garee muslimaa fi munaafiqa wal keessa jiran. Laal, dubbii isaanii laalladhu. Gaafa lola Tabuuki bikka takkaa tattaa'u jiran, karaa deemuu jiran, taa'u jiran. وقالوا waan jaan تلك وقالوا تلك الكلمة jecha tokko jaan. ما نرى jaan قراءنا. Sahaabaa baananii beekanuu dhageeffadhu ijoollatti. Warra gartee nama kitaaba irraa dubbatu kana, sheekotii baranaa hattu, sheekotiin baranaa ajaba babaafte. Galee egaa قالوا waan jaan تلك الكلمة jecha tokko jaan. Jechi isaan jaallan ما نرى قراءنا warra gartee quraana qaraana jaanii sahaaba baanan إلا أكبر بطونا ummata abbaa garaa silaa quraana qaraana jaan, garaa qoonqoo gartee saffara qoonqoo jaanii. Laal, eenyuun? Sahaabaan. Dhaggeeffadhu ijoollatti, jechuma kana naa dhaggeeffadhu ijoollatti. Kanneen saffara qoonqoo أكبر بطونا وأكذب ألسنة kijiba hoo abeet ውሸት kijiba isaan gayyaasan jaaniin sahabaadhaan. Sahaba baanan isaan amma munaafiqa. Jarri kun jarri cidhaan munaafiqaa, cidhaan gartee muslimaatillee muuminni keessa jira. Maal jaan? ما نرى قراءنا sigalee إلا أكبر بطونا وأكذب ألسنة. Si deebisaaf boodarra, si deebisa comment ta'e naa obsi. Sigalee إلا أكبر بطونا ummata garaa gurgudda safara qoonqoo malee gartee waa takka وأكذب ألسنا arrabaanoo kijiboo وأجبن عند اللقاء jihaada goona jaanii sodaattu, qawwee darbee fiigu, xiyya darbanii warra fiigu hangana ja'an. Eessatti akkana ja'an? Teessumatti akkana ja'an karaa gizee deeman. Wallaahi sahabtichi tokko waan jeen, wallaahi yoon an rasuulatti nimin jeen, صلوات ربي وسلامه عليه, yoon an nimin. وقالوا waan ja'an amma gaa waytuma san gidee inni fiigee rasuulatti nima jedhu, صلوات ربي وسلامه عليه, rabbiin duruu aayata buusa, rabbiin duruu quraana buusa. Dhufee gaafate rasuula islaami, aboo maaliif akkana jettanii? Maaliif sahaabaa akkas jettanii arrabsitanii? Sigalee jennaani وقالوا waan jaan إنما كنا نخوض ونلعب. إنما كنا nitaane نخوض ونلعب. Warra tokko nagarree warra gartee baasa keessa deemu, baasa keessatti gartee guutanii haasawaa deemu. Akkana wanni kanaa kana ta'e nama gartee kana yaani dhaggeeffatan, gartee nama afaan mi'aawu kan nama arrabsu kan waan fedhe jedhu namni nama dhaggeeffataa nagarree. Follower akkasitti gartee heddummeeffatee beektaa, namni arrabaan waan hin taane dubbachuudhaan follower heddummeeffatan. Galee wayta kana duuba maaliif waan kana jettan jennaan إنما كنا نخوض ونلعب bar taphuma jirraa bar nuti, taphumaaf jennee bar nuti. Higa يعنون أنهم قالوا من اللسان arrabumaan jenne malee qalbii wallaahi keessa kiyya nagee qaba, dubbiin keessa jaan gaame. Si galee? Keessa keenya nagee qaba, wallaahi keessa kiyya nagee qaba, arrabumaan nu jee. Aboo arrabumaatu gartee utaalee dubbate malee keessa kiyya gartee waa takka nagee qaba. وليس من القلب jaan. وأنهم أرادوا المزح مزاح tapha gartee taphachuma itti feene bar والتمشي في الوقت yeroo naannurraa deemtuuf waan kana jenne, safaraan nu dheerate, yeroo naannurraa gabaabbattuuf bar waan kana odeessine. فأنزل الله rabbiin quraana buuse. Maal jee quraana buuse rabbiin? قل jiin أبالله. Ahoo yaa obboleessoo, mee ayata kana dhaggeeffadhu gaxxinxili, بالله عليك. Aayanni tun suuraa gartee toobaadhaa ayata 65, 66. بالله عليك mee dhaggeeffadhu. قل jiin yaa ergamaa kiyya أبالله rabbitti وآياته aayata rabbiitti lama ji ورسوله ergamaa rabbiitti sadi ji. Kuntum tastahzi'uuna qishnaa gootanii jara keenya. Hay aboo Rabbitti, aayata Rabbiitti, rasuula salawaatu Rabbi assalaamu alayhi ergamaa Rabbiitti qishnaa gootanii. Laa ta'taziruu, laa ta'taziruu, uzriin himatinaa, qad kafartum ba'da iimaanikum. Daa'iraa islaamummaa keessaa baase Rabbiin kafartan jeen akka jirutti. Laa ilaaha illallah. Qad kafartum ba'da iimaanikum. Shuufi arraba keenya laalaa, billaa aleek. Haa laal. Sheekotii maarree kana? Sheekotiin akkana taate? Maarreen akkana ta'e? Yaa akhi, yoo gartee imoo irratti namni tokko waa balleesse, sheekotii imoo gartee guutuu gizee walitti qabdee kasaaraa ta'e kasi quba qabaadhu. Sheekni tokko gartee Facebook kanaaf TikTok kana gubbaa yoo badii dalagee, sheektichi san gartee sirrii miti, sheektichuma san qabadhu. Walitti qabdee gartee sheekotiin maarreen akkana maarree guurrachuu jiranii, mintiqishoo godhu jiranii, hee, arraba kee abbaa fireenatti godhi. Laa tuxliquhu, gad hin lakkisin, gad hin lakkisin, gad hin lakkisin arraba kee. Yoo gartee jaartiin isaa hafisa gootee qub tokkotti isa dhaabde, dubartii barana maarree Rabbi isaan haa godhu. Dubartii warra maarreedha, dubartii warra mintiqishoodha. Sigalee Rabbi nu haa sattaru. Dhiiroo, kana keessuma jirra, tana keessuma jirra. Rabbi nu haa furu. Dhiirri tokko gartee akka malee isii godha, walolanii akhlaaqan qabu, gartee kabalee gartee sii jeeni mana ari'a. Dhiira akkana, dhiirti nama dhiira eenyu amana? Dhiira maarree maarree boo, dhiira nagayaa hedduu jira, barbaadi deemi. Duraanuu maal waan karaarraa heerumteeti gartee azaa nu gootaa nuti? Waan karaarraa haadha abbaa qub tokko dhaabee, gartee haadha abbaa kaf godhe, haadhaas kaf godhe, hawaasa gartee qub tokko dhaabe, ifiif jaalattee heerumteeti. Dhiirti maarree kana, dhiirti kana oofigaa waliin kunoo. Qul jiin, abillaahi, aboo Rabbitti, wa aayaatihi, aayata Rabbiitti, wa rasuulihi, ergamaa Rabbiitti, kuntum tastahzi'uuna, qishnaa gootanii boo isin? Sigalee kana qishnaa gootanii. Laa ta'taziruu, uzrii takka nimatina, keezii takka nimatina. Uzriin teessan akka jiru baaxila. Karaa gabaabsachuu fi arrabumaan jenne malee qalbiidhaan hin jenne. Akkana akkana, hay aboo, akkamitti boo laalladhu. Isaan sahaabaan akkas jaan, Rabbiin immoo maal jeen? Qul abillaahi wa aayaatii jeen, wa rasuulihi. Haboo, Rabbii fi aayata Rabbiitii fi rasuulatti qishnaa gootanii. Jarri kun bar sahaabaa irraa dubbatanii. Haya, nama ulamaa irraa dubbatu maal jettaati? Nama sheekootii irraa dubbatu maal jetta? Sheekootii wayita arrabsan diin kana dha'uudha. Tokkichuma kee qabadhu, gartee tokkichuma gartee si cinqeessan qabii, isa rigi, isuma qabadhu, isuma qabadhu. Kana asuutti gartee gadi lakkisini. Si galee? Tokkichuma waa si godhe san qabadhu, dhiisi sheekotii biraa, dhiisi ustaazota biraa, dhiisi miskiina biraa jechuudha, dhiisi dubartii biraa, dhiisi dhiira biraa jechuudha, dhiisi hawaasa biraa. Kutaa kutaan tokko keessaa yoo namni tokko cinqii si kaa'e, ati kaafatte kutaa guutuu jalaanafu, kutaa guutuu, baatii guutuu, amata guutuu, umrii isaa kutuma tokko gartee kukkutee fixuu fedhanni silaa taatee fi kukkutee fixa. Nama kutaa tokko tokko kan mashaqqaa si kaa'e kutaa guutuu gisee waliin geessu, billaa aleeka, maal irraa feetame? Maa adaban goone arraba kee kanaan? Maa adaban goone abboleesso? Mee maaltu sii mala? Mee egaa maaltu sii mala? Kutaa warra maarree akkana, kutaa warra maarree intala teenya akkasii maarree godhanii, maarree akkana godhanii. Haya, tokkichuma keessan jabeessire, isuma gartee waa si godhe san isan irraa dubbadhu. Ha, kutaan guutuun akkasii, ha kutaa tokkoo san akka malee si godhu, akka malee si gootu intalti, kutaan guutuun akkasii hin siin jee. Egaa obboleessoo, akkasi. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namni sahaabaa tuqe, namni saahiba kee tuqe si tuqe. Aba fatanabbaa liyaada, namni saahiba kee si saahiba kee tuqe si tuqe. Saahiba kee arrabsinaan si arrabsan. Kana dhamaa namuma kana jala deemu magan kan si argate warri keenya si galee saahiba kee arrabsaniiti. Kana dhamaa gurbaa, namuma isa jala deemu magan. Kana jechuun akkana jechuu. Arra sahabaa tuqan jechuun rasuula tuqan jechuu, salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Rasuula tuqan jechuun ka sahabaa tana gartee rasuulaaf file eenyu? Huwallah. Ka sahabaa tanaan ummata dhugaa dubbatu, ummata uduul, warra haqaati jeen eenyu? Huwallah, ayata isaa keessatti. Tanaaf Rabbiin qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulii jeen taphe. Waan sahaabaa tuqaniif. Billaa aleeka quraana kana fatadabbar. Gattiin xilii quraana kana dhiiroo. Quraanni kun lafzii gartee naafeti rrrr goonee buufnuuf qaraanuuf hin dhufne. Kamisa kamisa jimmata gartee mana kaayannee gartee gidaara irra katabnee, maashaallah, inna allaha ma'a raasiqiin, inna allaha ma'a saabiriin kana katabateeti gartee gidaara gubba katabatee, gidaara gubbatti gartee daabaan godhee mana jalatti gartee waan biraa dalaga. Qul wallahu ahad, ayatul kursii jedha katabatee gartee biti waan san bareedaadha. Gidaara irra fannisa. Wanni inni dalagu ta biraa, gidaarri ka biraa. Sigalee? Abbaa keessi kuduraa biraa. Sigalee? Manni ka addaa, keessi kuduraa addaa. Akkasii jechuudha. Namni gartee kana sahaabaa tuqee eenyu tuqee? Tokkoffaa Rabbi tuqe. Lammaffaa ayata Rabbii tuqe. Sadaffaa Rasuula tuqe, salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastaazi'uun. Saboo Rabbii fi aayata Rabbiitii fi Rasuulatti kishnaa gootanii. Laa ta'taziruu qad kafartum ba'da iimaanikum. Kafartan boo isin eegaa amantanii kafartan. Kalaas, tanaa achi maaltu hafe, billaa aleeka? Tanaaf fireena keenya gartee arraba keenya fireenatti haa goonu wanni jennuuf tanaaf. Egaa islaamummaa tana eegaan dhufee waan gartee takkaa riskii hin argan. Kaja'uus hin dhabamu jechuudha. Eegaan salaata eegale boo maallaqumaan na dheeysaa'u. Akkana siin jaaban bara daban qabu, bara daban qabu. Yaa akii, salaataan riskii salaanni maalati salaattu kun salaata kami dhiiroo? Salaanni kana riskii si gizeeti salaata eegalte riskii sirraa fagaattu kun salaata kami, billaa aleek? Muummat, mee himi, mee himi, mee ayyu salaatiin, billaa aleek? Salaata immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sigalee wa'amur ahlaka bissalaati wasxabir alayhaa jeen. Wa'amur ahlaka bissalaati, warra kee salaata ajaji, wasxabir alayhaa, irratti illee obsi. Laa nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka jeen. Ati salaati warra keetitti ajaji, salaata rizqii nuu sii kannaa, ati salaata keetti fufi. Ta rizqii narra dhiisi jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Haya, duuba ati dhufteeti salaata gartee ruuhii hin qabne tokko, salaata burree tokko, salaata feeka tokko, salaata kooppii tokko sigalee salaatee Allahu akbar jee bar. Ummanni masgiida keessa jiran qaamni isaa masgiida jira, inni hoo ala jira. Jii kaa obboleessoo, maal taate isa hin jiru bar. Inni masgiida keessa gidee assalaamu alaikum warahmatullahi jee, inni kophee isaa fudhatee kuta. Maal yoo ofirraa buufne hoo zuurii takka uu ba'aa ba'aa jaa bar. Hoo hoo asrii takkaas, hoo hoo ishaayii takka, ishaayii fi jaartii hamtuu gisee ofirraa buuse kayboo ofirraa dhoyna. Haya, akkana dhawaati, ishaayis akkana dhawaati, kay asrii takka dhoyna booyi. Halas, kana gaa xabiyaan tiyyaa fitee tanuma tabiraati, kay asrii takka dhoyna booyi. Asrii ummanni masgiida salaatu jiru dhiisanii sigalee afaan tuulee taa'ee, ammaa taa'ee waa gurguratee, ammaa jimaa afaan guuttatee taa'ee, ammaa timboosaa harkisaa, ammaa diraaga gartee onni godhaa. Achi azaanamee ummanni salaatee bahee gizee sa'aan 11, sa'aan 12 geesse, kayboo asrii takka firaa dhoyna. Maaluma obboleesso, ba'a akkuma tokkoon caraqabee kaymee isiitan ofirraa buufna booyi. Akkana buusaati ba'a jettee salaata gartee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi qurrata ayuni qurrata ayni waju'ilat hubbiba ilayya min duniyaakum axiib wannisaa jee. Hubbiba ilayya min duniyaakum axiib wannisaa, duniyaa teessanirraa ani shittoo fi dubartiin fedhaa jee. Waju'ilat lii qurrata ayni fi salaat, dasiin iyyatiyyaa rahaan tasgabbiin ani salaata keessatti hin harkadha. Dhiirti boo salaata keessatti tasgabbii harkatti. Ati salaata keessatti hiraarta, salaata keessatti hiraarta. Salaanni ati hiraartu kun kami dhiiroo? Salaata kami immoo? Awoo, raagattaa'e. Hayi, kun olaal jarri kanatti islaamummaa keessaa ba'e. Ilaal, kalimaa gartee jecha dubbatan kanaan akkana kunoo ba'an keessa. فحكم الله عليهم بالكفر، كفري ربي مرتي رب بعد أن كانوا مؤمنين. إساني درا مؤمنا، قد كفرتم بعد إيمانكم جين. درا مؤمنة درتني أما خطن، درا مسلمة درتني خطن، أما بعد إسلام ما غيسا. سبحان الله. Saboo saboo illaa dhiiroo, guyyaa guutuu baaneetuma deebi'aa ollaa dhiiroo. Way, if shakkineewu dubbii tanaaf, if shakkineewu yaa buleessu, if shakkee anuu if shakkee bahaa deebi'aa jirra dhiiroo. Islaamummaa bahaa ulaa tana bahaa deebi'aa deebi'uu jirra dhiiroo. Gumee baana dhiiroo, if hin beekne boonuti. Hay boo, islaamummaa tana keessaa illaa odoo if hin beekne duuba jira. Egaa wallahi yaa ikhwaanii, yaa ikhwaanii, mee waa'ee an jedhu tana gaxxinxili. Islaamummaa keessaa dhiiroo baanee deebi'uu jirra. Hulaa islaamummaa keessaa gabbaaneetti ol deebi'uu jirra moo gabbaaneetuma alatti hafuu jirra? Tunilleen du gaafi. Gaafi tunilleen. Dubbii ajaa'ibaati. Dubbii ajaa'ibaati. جعل الكلام الذي خرج منهم لا دو jecha isaanirraa bahe kana هذا ذنب dilii gartee ajaa'ibaa. Aayanni tun nama sodaachifti bar. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. سبحان الله، سبحان الله. فعلى المسلم أن يتقي الله. أبو ربي sodaachuu qabna yaa jara keenya. والله يا إخواني، فإن الله إن الوضع خطير جدا. Dubbiin gartee hedduu takka nama sodaachifti. والله yaa jara keenya, dubbiin hedduu takka nama sodaachifti, hedduu nama naasesti. Dubbiin arraba keenyaa hedduu nama naasesti. Tanaaf من صمت نجا jaan. Namni use nagee harkate. Wallaahi namni use nagee harkate. Dubartiin geeleen heddummaatiin nagee harkatte. Dubartiin gartee geeleen heddummaatiin dubartii hedduu hin qabne nagee harkatte. Dhiirri saahiba hedduu hin qabne nagee harkate. Saahibni isaa maali? Quraana. Saahibni isaa maali? Zikrii. Saahibni isaa maali? Dalagaa isaa. Mee jira akkana? قل قليل، قل قليل. 100 keessaa tokko agarta nama akhlaaqa nagayaa qabu, nama waan nagayaa waan jee rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Anaami marka jee 100 keessaa tokko harkattaan rasuulaa jee صلوات ربي وسلامه عليه. إنما الناس كمائة إبل jee. Ilmi namaa kun akka gaala 100ti. Gaala 100 keessaa gaala tokko qofa agarta nagayaa kaati yaabbattee nagayaan siin deemu. Gaalli kaan darsarra fe'attee, cuftiin 99 darsarra fe'attee, darsa suuta sii deemaan, darsa siif deemaan. Walaakin isa ka yaabbattee deemtu gaala 100 keessaa tokko harkatta, ka akhlaaqni isaa nagayaa, ka xabiyaan isaa nagayaa, kaati yaabbattee deemtuun gaala 100 keessaa tokko. Idan nama 100 keessaa nama akhlaaqni isaa nagayaa, nama akkaan obsa qabu, nama akkaan safuu qabu, nama akkaan kabajaa qabu, nama akkaan obsa qabu 100 keessaa tokko harkatta. بالله عليك، إنما الناس كمائة إبل. Nama 1000 keessaa 10 harkatta. Sigalee abbiyyee abbaa kiyya, sigalee nama 100 keessaa ka arrabni isaa har'a nagayaan oolu 100 keessaa tokko ta'uu mala. لا ندري. Warri arrabni isaa laaqqachaa oolu tokko kan makka kiyyaa fi keetii kan sigalee ka zikriin beeyne, ka quraanan qaraane, sigalee waan dalagaa isaanii dalagaani gurguraa, waan dalaguni dalagaa gizee gartee xiqqoo gartee hafuura baafachuuf gattaa'e quraana isaa banatee qara. Ammaa zikrii godha, ammaa zikrii gooti. Sigalee وهكذا jechuudha. وهكذا jedha keenya. Isa rabbi nu hasattaru. Haalli nuti keessa jirru haala hamaa. Haalli keenya haala badaa. Akkaataan nuti keessa jirru dubbii fokkottuu hamtu. Dubbii fokkottuu hamtu. Egaa dubbii fokkottuu hamtu. Mee kam taana jara keenya? Mee kam taana? Akkam taana yoo jaan akka ta'an hin dhabani. Egaa فانتبه، كن حازما galee ولا تغتر. Rabbiin سبحانه وتعالى sii kan akkana si qixaatuu dhiisee, si galee, nama garii rabbiin سبحانه وتعالى gizee inni badii dalage ogguma san qixaata. Aboo anniin beekaa ayyaa gizee waan takka dalage yookaan dalaguma tiyyaa badaa yookaanumaa waa ta'a ja'a namni gariin nagarreeti. Achuma deebisaaf duniyaa irratti taa'e adaba godhe qa. Nama immoo rabbiin itti dhiise hata halaakaa beekadhu akkasitti. Akkasitti halaaka. Lakka inni nama badii dalagu, lakka inni nama miidhu, lakka inni akka malee nama godhuun duniyaa gubbaarraan itti daaf rabbiin. يفتح الله أبواب balbala gartee maallaqaa banaaf. Balbala duniyaa kana banaaf. فلما زاغوا أزاغ الله. Isaan jalatan jalinatti daaf. فتحنا عليهم أبواب كل شيء. Balbala waa cufaa bannaaf. Maaliif dingata qabuu deema? Dingatatti isa qaba isumaa gartee خلاص. Waa cufa laaqatee maal je'ee kufrii keessa islaamummaa keessaa bahee kufrii lafa balleeysee isaa gartee zinaa waa cufa laaqatu achitti ruuhii keessaa fuudha rabbiin. خلاص. Nama qaceelee qaceeluu barbaade ni qaceelcha rabbiin. Nama qaceeluma barbaade qaceeluma qaceelcha. Ka jalina barbaade jalina tiidaaf. خلاص. Akkasii barabbaa. Ikhtiyaar laka ikhtiyaaruun filannoo qabda. Filannoo qabda boo karaa kana hattuu jira, karaa kana immoo karaan kun hattuu jira, immoo karaan kun shortcut gabaabaa. Karaa kana immoo hattuun hin jirtu, karaan kun dheera immoo at least za'aa meeqa si fixa. Yoo siin ja'an kaattuu kana deemta moo kan za'aa meeqa si fixu kana haa fixu jettee kana deemta. Kana gahaa kana deemta billaa aleeka. Karaan kun karaa ibiddaati. Ni mi'aawaa immoo karaa kana waa hedduu argatta. Dubartiillee ni jirti. Bashannana farshoonis ni jirti. Minaamin ni jirti. Immoo karaan karaa ibiddaati. Karaan kunoo karaan kun karaa jannataati. Wayi qoree jira. Maaltu jira? Waan nama ciniinuu jira. Firraa eegdee immoo maayii irratti waan gaarii argatta achi keessa. Yoo ja'an karaa jannataati. Si galee? Jannanni waa hedduun marfamee jira. Ibiddi waa hedduun marfamee jira. Idan waan lubbuun hin feene, waan lubbuun hin feene. Jannanni subii kaatee gartee kaatee salaatuu hin feetu lubbuun. Dilibsii jalaa kaatee irra buusuu hin feetu lubbuun. Qaama dhiqattee salaatuu hin feetu gartee lubbuun. Ribaa irraa fagaachuu hin feetu lubbuun. Nama arrabsuu irraa achi deemuu hin feetu lubbuun, guyyaa guutuu nama arrabsuu feeti. Kanaan gartee famous ta'a. Kanaan gartee viewiin isaa heddummaata. Kanaan maallaqni isaa guddata. Nama arrabsuun, nama abaaruun. وهكذا فالإسلام صاف نقي. إسلامummaan qulqulluudha. Akka islaamummaan qulqulluu taatetti isintillee silaa qulqullooyne لكان أحسن ولكان أحسن, hedduu gaarii. Akka islaamummaan tun qulqulluu taatetti tilleen silaa qulqullooyne hedduu gaarii. Idan tanaaf لا يستقيم sigalee لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه. لا يستقيم إيمان عبد, iimaanni gabrichaa gadi hin dhaabbatu حتى يستقيم قلبه, hanga qalbii isaa gad dhaabbattu iimaanni gurbaa gadi hin dhaabbatu. ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه. Qalbiin gadi hin dhaabbattu hanga arrabni gad dhaabbatu. Alah kan walii hidhaa ilaalu qalbii fi arraba kana. Iimaanaa fi qalbiinis waliidha. Dubartiin iimaana qabdu, dhiirri iimaana qabu asirraa waan fedhan jiru. Egaa mee warra commentii kareefuu gartee deebisaa nu deebisi jee tokko maal katabde yaabba? Waa lama dubbanna dhugaa. Falastiin gartee fi ammallee warra biyya Amaaraa keessa du'e san, uummata Muslimaa, aboo Rabbiin gartee shahiidummaa Rabbi haa kennuuf. Shahiidummaa Rabbi haa kennuuf. Zulmii Rabbi gartee uummata Muslimaa kana bikka jirutti Rabbi irraa haa qabu. Obboleeyyan keenya ka gartee lafa biyya Amaaraa san keessatti masgiida keessa fixan, sheekottis maalis warra gartee salaatu mu'azzinaas akkasii ajjeesan miidiyaa irratti agarree, wallaahi Rabbi gartee jannataan haa qananiisu. Jannataan Rabbi haa qananiisu. Rabbi jannatu firdoos Rabbi haa qooduuf. Shahiidummaa Rabbi haa kennuuf. Obboleeyyan keenya ka Filisxeemis Rabbi gartee irraa haa dhaabu. Lola kana Rabbi irraa haa dhaabu. Muslimni muslimaaf gartee كالبنيان يشد بعضهم بعضا jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Obboleeyyan keenya Filisxeem jiraate, lafa teenya jiraate, bikkayyuutti gartee namni muslimaa obboleeyyan keenya. Sigalee kan salaan immoo ka kaafiraa obboleeyyan keenyaa miti. Obboleeyyan keenyaa miti. Sigalee ka salaatu, ka ibaadaa qabu, ka gartee obboleeyyan keenya. Obboleeyyan keenya. Filisxeemis Rabbi furmaata Rabbi haa fiduuf. Inshallah Rabbi irraa haa dhaabu lola kana. Akkasi imtihaana. Imtihaana Rabbiin gartee nuun mokkore. Nuun mokkore ilaaladhu, Rabbi dalagaa Rabbi ilaalate. Netanyaahus aangoo irra deebiseeti, Tiraamp illee aangoo irra deebisee akkana nu mokkoru jira. Dubbiin akkuma gartee tafsiira dheengadda qaraane, kale moo dheengadda qaraane. Warra gartee Yaajuujii fi Maajuuj san. Sigalee warra gartee warra lafaa finnee warra samii hafe jedhanii eeboo samii ol darbanii dhiigaan gad deebiteef. Maaliif? للامتحان والبلاء. Imtihaana, balaa, balaa mokkorriif. Laaladhu. Laaladhu. Ummata Muslimaa kan gartee mokkoruuf, nuun mokkoruuf imtihaana. Jaddaal. Sigalee Ameerikaa jaddaal. Sigalee imtihaana jechuudha. Fatanaa guddoo. Fatanaa guddoo Rabbiin nuun mokkoreerraa takka. Ameerikaan. Fatanaa guddoo gartee. Walaakin aangoon Ameerikaa amma akkana laala arshiin Ameerikaadha sossoo'u jirti. Sossoosu jiran. Gareen takka sossoosu jirti arshii Ameerikaa tana. Siree Ameerikaa sossoo'u jirti. Neetoon to'atu diigamu jirti. Isaan haa diigu. Neetoon ta ummata Islaamaa fixxe, ta Afgaanistaan daaraa goote, ta Iraaq balleessite. Neetoo jechuun ta gartee Liibiyaa diide. Neetoo jechuun. Galee? Ta Sooriyaa diide. Neetoo jechuun. Mee isaanii dhiiraa mee kunoo Putiin kana mee maaliif gartee xayyaaruma tokko maatti hin kaafne mee isaanii dhiiraa. Gubee isaan fixa. Lanna'uu meeshaa ajaa'ibaa qaba. Addunyaa irratti nama humna qofa qofaatu gartee dhiira biraa dhorka. Neetoo gartee tortortuu tana. Galee ummata neetoo ka kaafiraa kana ummata mujrima kana ummata mujrima mujrima ummata muslimaa fixa. Mujrima mana gartee masgiida cufa diige. Ameerikaa waliin. Wasayarawna wasatarawna arguuf teessan inshallah waan ta'u teessu Ameerikumaa fi neetoonu. Bi'iznillah. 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 Akkas mee maal jette boo ati gaafii reefu tana dhiiroo. Nama takkaan heerumin nama takkaan fuudhin maaltu si fuusi si heerumsiisee hooti. Kana ka takkaan salaatin taa ammoo dubartii. Dhiiran salaanneen heerumina dubartiin salaanneen fuudhina. Isinitti himaa wallaame eegaan eegaan heerumeetti isaa salaatuun agarreen akkamitti taate halkan guyyuma duraatu gartee galee maaliif itti dhiyaatta yoonni hin salaan. Aboon beeknu tana buleesso tanan beeknu akkasii gaa walitti deebina walitti deebina insha Allah jazaakumullah khair jazaa wa barakallahu fikum nagaatti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.